Irranga de sarbosi keksine rakke amichu ko sinjebine oduna mamba kandi se male marman ko kapanchi se male irranga de sarbosi keksine rakke amichu ko sinjebine oduna mamba kandi se male marman ko kapanchi se male nadu ko ba nadu dago suma Shejani already community manage project ira community manage project jechuun immoo projectii hawaasaan hoogganamuudha jechaadha. Wanti adda isa godhu projectoonni warra kaan siriisiidhaan hoogganamu qaama sadiin hoogganamuun kun garuu afuriin hoogganamaa jechaadha hawaasa dabalateeti. Kana keessatti qindeessummaa keenyaan Koowash akkamitti milkeessuuf deemna milkaa'inni isaa maal fakkaataa waan jedhu sun irratti yoo dabarre jalqabuma irratti Koowash milkeessuudhaaf haala ittiin deemsuu fi poolisii yookiin kaayyoo fi galma sagantaan kun qabate haala kamiin galmaan geenya waan jedhu sun itti deemne jalqaba irratti hirmaannaa hawaasaa cimsuudhaan dura hubannoo cimsinaa jechaadha. Hubannoo capacity building irratti baay'ee gadi fageechaan hojjenna. Hubannoo uumuu irratti erga cimsinee booda adeemsuma projectii hirmaannaa hawaasaa keessa darbuu qabu yookiin projectii community manage projectiin keessa darbuu qabu ulaagaa sun pirinsippiloota sun keessa darbuu waan qabuu fi haala sun itti deemnaa jechaadha. Pirinsippiloonni sun akkamitti haala kamiin deemama kan jedhu sunii fi hubannoon hin uumamaa hubannoon erga uumamee booda gara hojii isaatti galamaa jechaadha. Hojii isaatti erga galamee booda bittaan kan gaggeeffamu uummataanii to'ii fordoffiinsaa uummataan gaggeeffama. Wanti akka mootummaatti nuti deeggarroo jiraatu tokko maallaqa nurraa eeggamu sunii fi deeggarsa ogummaa dabalataatii jechaadha. Waash gaafa jennu baay'ee weetar sappilaayii hin qabaata, hygiene management hin qabaata, sanitation hin qabaata. So kun immoo hojii seektara tokkoo miti, hojii nama tokkoo miti, hojii sagantaa tokkoon galma ga'u miti. So kalma keessatti ga'een miidiyaa, ga'een qooda fudhattootaa, ga'een uummataa hundumtuu iddoo mataasaa qaba waan ta'eef hojii kana tokko taanee galmaan haa geenyu. Irratti piroojeektiiwwan adda addaa karaa Kowaashiitiin hojjetamaa turani. Buufataalee fayyaa 8 qabnu keessatti illee buufata 3 irratti mana fincaan sadarkaa isaa eeggatee Kowaashiitiin buufataalee 3f manni fincaan hojjetameera. Akkasumas immoo bishaan kellaa fayyaatiif hojjetameera. Dabalataan immoo bara kana karoora buufata fayyaa tokkoo fi babal'isuu bishaan illee nu kennameera jechaadha. Kanaaf karaa fayyaatiin Koowash dhaabbilee fayyaa irratti hojii bal'aatu hojjetee jira. Akkoo hawaasaa karaa Kowaashiitiin wanti furame bal'aadha jechuu dandeenya. Mana fincaan amma Kowaashiitiin hojjetaman sun sadarkaa isaa kan eeggatee ta'e akkasumas immoo dhiiraaf dubaraaf sirriitti kan jiru akkasumas immoo qaama miidhamtootaa illee kan hammate waan ta'eef rakkoo hawaasaa illee bal'inaan kan hiikeeti jiru kan bishaanis yoo ta'e kellaawwan fayyaa keessatti hojjetame sun haala bishaanii argachuu irratti fayyaa eeggachuudhaaf bishaan baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf rakkoo bishaan illee fureeti kan jiru jechaadha karaa. Piroojeektii kana kan nu hojjete dhaabbata tokko wayiitu nu hojjete dhaabbata Koowash jedhamu wayii. Qarshii miiliyoona tokko wayii nu qabeeti kan dhaabbatichi nu hojjete. Hirmaannaan uummataa immoo qarshii 600 hanga 700 wayii. Uummanni hirmaateeti kan inni hojjetame. Hawaasa nama 200 waan ga'u wayiitti fayyadamu. Sagantaan Koowash akka godina Jimmaatti 2005 kaasee aanolee 3 keessatti kan hojii isaa gaggeessaa ture ta'uu isaati. 2014 kaasee garuu aanaa 2 dabalachuun aanaalee 5 keessatti sagantaan kun hojii bal'aa hojjetaa ture. Kanaaf akka sagantaa kanaatti sagantaa kanarraa bajeta mootummaaf bajeta gargaarsaatiin akka waliigalaatti piroojeektoonni bal'aan hojjetamaa turan jechuudha. Piroojeektoota xixiqqootiif RPS expansion shaalaweeliin kun burqaa collection chamberii qabu wanta akkasii kun hojjetamaa turan jechuudha. Akka waliigalaatti yoo ilaalle naannoo piroojeektii kan hawaasaa 394 akkasumas kan dhaabbilee kan barnootaatiif kan fayyaa naannoo 47 waliigala naannoo piroojeektoota 450 ta'an
akka godina keenyaatti aanaalee sagantaan kun keessatti gaggeeffamaa jiru keessatti raawwatamee jira jechuudha. Kanaaf piroojeektii kanarraa immoo hawaasni bal'aan fayyadamaa ta'ee jira. Naannoo 60,000 ol fayyadamaa ta'ee jira hawaasni bal'aan jechuudha. Kanaaf piroojeektoonni hojjetaman kun sagantaa kanaan akka inni hawaasni keenya irraa fayyadamaa ta'u ta'ee jira. Aanaaleen kun erga sagantaa kanaan fayyadamuu jalqabanii manneen barnootaa irratti dhaabbilee barnootaa dhaabbilee fayyaa keessatti bishaan galchuudhaan rakkoo naannoo sana mul'ataa ture hiikuun danda'ameera. Hawaasa ergasii bishaan argataa hin turre bishaan sa'aatii tokko deemuudhaan daqiiqaa 30 ol deemuudhaan argataa ture naannoo mana isaatti akka inni argatu godhamee jira jechuudha. Kanaaf sagantaan kun hojii bal'aasaa raawwatee jira. Aanaalee 5 keessatti gandoota naannoo 65 ol ta'an sagantaa kanaan qabaman keessatti hawaasni akka inni bishaan argatu ta'ee jira. Sagantaan Koo'ash kana qofaa miti. Human Capacity Building humna leenjii fudhachuu qabuun humna jaraa cimsuuf bajata mootummaa Finlaand irraa ramadamuun koree waashkoo qaamoleen garaagaraa dubartoonni waawwataan aanaa leenjii fudhachuudhaan sagantaan kun akka inni lafa qabatu ta'ee jira jechuudha. Kanaaf sagantaa kana keessatti dubartoonni illee akka isaan aangeeffaman dura bu'aa barreessaa qarshii qabdu akka taatu gochuun dubartoonni baay'een sagantaa kana keessatti hirmaatanii akka isaan piroojeektii kana bulchan illee carraa guddaa uumeefii jira jechuudha. Sagantaa kanarraa inni ilaallu muuxannoowwan argaman hawaasni iyyata fiduurraa kaasee hojii piroomooshinii hojjetame sanaan iyyata fidachuurraa kaasee marsaalee sagantaa kanaa torban keessa darbuudhaan hawaasni akkasiin ilaalaa jirtan kan hawaasa hirmaachisuudhaan piroojeektoonni kun akka isaan galma ga'an taasisee jira jechuudha. Ofiif meeshaa bitaa, ofiif kontiraaktara qaxarataa, aanaan deeggarsa mataa ofii deeggarsa ogummaa qofa kennaaf malee koreen waashkoo qarshii siinqee irraa baasuu kaatee akkaawuntii banatte sanaan bajata piroojeektii kanaaf qabame sana baasuudhaan kaffaltii raawwatu, meeshaa bitatu. Kanaaf akkaataa marsaa CMP kanaan hojii kana sirriitti akka godina keenyaatti raawwatamaa akka ture kaasuu barbaadeetanii. Kanaaf sagantaan kun nuti akka dhaabbilee biraatti hin ilaallu jechuudha. Akka maatii Koo'ash tokkotti hawaasni kootii jedheeti kan inni hojii bishaanii kana irratti hirmaatee kan inni fayyadamaa ta'e. Akka aanaa keenyaatti hojii bal'aadha kan hojjetamaa jiru. Dhaabbanni Koo'ashis lafee dugdaa aanaa keenyaatti jechuun hin danda'ama. Dabalataan wanti haaraan nuti amma fooyyessinee argine duraan iskiimii xixiqqaadhaa oonispoortii handidaaguelii kollekshin chaambarii waan akkasiiti kan hojjetaa turre amma immoo dabalataan 2006 eegallee soolaariitti daballee jirra jechuudha. Soolaariidhaan fooyyessinee hojjechuu jalqabneerra jechuudha. Piroojeektiin amma bara 2018 hojjetaa jirru kun soolaariidhaan kollekshin chaambarii irraa soolaariidhaan cunqurfamee gara riizarvaayirii dhufa. Riizarvaayirii irraa immoo gara water pointiitti deema jechuudha. Kanaaf hojii muuxannoo aanaa biraatiif ta'uu danda'uutiyyuu hojjetamaa jira jechuudha akka aanaa keenyaatti. Rakkoon kanaan dura keessa ture bakka baay'ee bakka fagoodhaa dhaqee waraabbataa ture. Ijoollee isaa mana barumsaa irraa hambisee ofii yeroo misooma isaa irraa qisaaseetiyyuu bisaan kana deemee walakkaa sa'aatii yookaan daqiiqaa 40 ol deemeeti kan inni waraabbataa ture. Amma bishaan kun gaafa manni naannoo mana jireenya isaatti dhaqee fi baay'ee yeroo isaallee qusataa sammuu isaatiif illee nageenya isaatiif illee fayyaa isaatiif illee gaariidha. Irra caalaa immoo manni barumsaa hawaasa kana keessa jira. Manni barumsaa sun bishaan hin qabu ture. Amma gaafa ijoolleen uummata kanaa ijoolleen keenya bishaan kana dhuganii manni barumsaa keenya bishaan qabaate jedhee jireenyaaf illee misoomaaf illee baay'ee bu'a qabeessaa jennee itti yaadna. Baay'ee itti gammachuu guddaatu nutti dhagahama. Hojiin dhaabbanni kun hojjetaa jiru kan inni jalqabe bara 2005 jalqabee akka aanaa keenyaatti bara 2005 jalqabee kan inni hojjetaa jiru qulqullina naannootii fi bishaan qulqulluu irratti kan inni hojjetaa jiru jechuudha. Kanaaf wanti kan inni hojjetu waajjira bishaan irratti hojjeta, waajjira fayyaatii qulqullina naannoo irratti hojjeta, manneen barnootaa irratti hojjeta. Kanaaf akka aanaa keenyaatti yoo xinnaatti gara iskiimota
200 fi isaan ol kan inni hojjete gara ummata 100,000 oliitti kan inni amma yoona tajaajila kenneefii jiru jechuudha. Feezii arfaffaa irratti yoo xinnaatti iskiimota kuwaashiniif uummanni aanaa qarsaa maatii ta'aniiru. Walumaa galatti kuwaashi uummata keenyaaf haadha abbaadha. Sababni isaa bishaan dhugaatii qulqulluu aanaa keenya keessatti akka inni babal'atu dhaabbata hojjetaa ture keessaa fi shoora olaanaa taphataa ture keessaa isa tokkodha. Isa qofa miti wajjimmaanni bishaan itti diriirsanii fi piroojeektii itti hoogganan illee akkasumas immoo hawaasa biratti hin qaqqaban illee qaqqabuu qofa miti piroojeektii qaqqabee carraan qaqqabeellee hawaasni akkamitti akka bulfachuu qabullee wajjimmaata dhaabbata nu barsiisedha. Sagantichi sagantaa gaariidha. Tokko piroojeektii sagantaan hedduutu jira. Sagantaan hedduun isaanii gadi ergu malee qabatamaan hojii isaanii akkasitti hordofan. Wanti amma waan ergan kana dhugummaa isaa lafarratti mirkaneeffachuudhaaf isaan godhan kun cimeetti fufuu qaba. Waa gaariidha. Piroojeektiin kun dhugumaan piroojeektii hawaasa jijjiiruudhaaf deemu waan ta'eef keessatti iyyuu wantoonni seektara qindoominaan walitti fidee hojjetu kun milkaa'ina hojii isaatiif gahee olaanaa taphatee jira. Sagantaan Kuwaash godina kan keenya keessatti yoo xiqqaate gara waggaa 5 gahee jira. Waggaa 5 kana keessatti hojii inni haala gaariidhaan hojjechaa ture tokko hojii waliin gahinsa bishaanii jechaadha. Bishaan qulqulluu uummata kan keenya akka qaqqabuu fi hojiin guddaan hojjetamee jira. Inni lammaffaan manneen fincaanii uummataa fi akkasumas immoo namni mana isaatti akka inni haala gaariidhaan karaa istaandaardii isaa eeggateen ijaarratee akka inni fayyadamuu fi hojii guddaan hojjetamee jira. Egaa akka fakkeenyaatti bishaan gosa adda addaa jechaadha. Gara 440 kan waggoota 5 kana keessatti godina kan keenya keessatti Kuwaashiin kan hojjetame jechaadha. Kun hojii guddaadha. Hojiin hojjetamu kun immoo itti fufiinsa akka qabaatuu fi hawaasnis abbummaadhaan akka bulchuu fi hojii guddaan hojjetamee jira jechaadha. Iskiimii ijaaree qofa dhiisuu otoo hin ta'in immoo erga ijaareen booda iskiimii sana abbummaadhaan hawaasni akka inni hoogganu, akka inni qusatu, akka inni yeroo miidhamu suphu taasisuu keessatti sagantaan Kuwaashii barumsa guddaa kan irraa argannedha jechaadha. Egaa sagantaan Kuwaash aanaalee 5 keessatti hojjetus muuxannoo kana immoo aanolee kan biraa keessattis akka inni babal'atuu fi sochiin taasifamee gahaa ta'uu baatus illee muuxannoon sun hin fayyada jennee aanaalee kan biroottis babal'isaa kan turre ta'uusaa ibsuun barbaada jechaadha. Sagantaan Kuwaash seektaroota gurguddoo 3 kan of keessatti hammatee adeemaa jirudha. Innis bishaan, barnootaa fi fayyaadha. Egaa bishaan lubbuudha. Yeroo jennu immoo seektarri hin fayyadne hin jiru jechaadha. Bishaanii wal qabatee immoo saaniteeshiniidhaan wal qabatee haayijiniidhaan wal qabatee dhimmi mana fincaaniis gama fayyaatiinis gama barnootaatiinis gama seektara bishaaniitiinis dhimma murteessaa waan ta'eef ajandaan walitti nu hidhu kun bu'aa guddaa nu buusee jira jechaadha. Innis karaa qindoomina qabuun akka nu hojjennu manneen barnootaa keessatti bishaan barbaachisaa waan ta'eef bishaan babal'isuu, manni fincaanii barbaachisaa waan ta'eef mana fincaanii galchuu, dhaabbilee fayyaa keessatti bishaan galchuu akkasumas immoo manneen fincaanii istaandaardii isaanii eeggatan ijaarsisuu keessatti hojiin kun karaa qindoomina qabuun hojjetamaa kan ture ta'uusaa ibsaa. Bu'aan nuti argannes immoo karaa qindaa'e waan hojjennee fi ilaa filaameedhaan jijjiiramni guddaan mul'achuu danda'ee jira jechaadha.